bakka guddoon qabaasi nama tokko eegaan jaaladde boodoo hedduun amanaasi nama amanin jedhamu anammoo hedduun amana ni beekti kuulleen nama kana kuullee fakkeenyaan nama tokko hogguun jaaladde nama kana hogguun jaaladde keessa garaa kiyyaa huutuuttiin dura bal'isaa namni sanis akkana dura bal'isuun barbaada dhugumatti itti ifkanna ga'an garuu itti ifkannee osoo wajjiyaa ujjirruu jecha xiqqaa tokko dubbii dabaa dubbii faallaa naan deemtu itti agarraan dafeetiin nama san stop godhe achumatti irraa dhaabaan si galteema akka nama gartee makiinaan osoo deemuu jirtu gufuu dhooytee achumatti hin fireena qabaan fireena eegaan qabee kulfii keessaa lukuseetiin dhaabbadhee if ilaala namni kun akkanaa mi'ee carraan kannaaf carraa biraatiin kannaaf ganaa immoo akka duraa sanitti hin fiiguu if eegaatiin deema carraa lammadaa kanarratti if eegaatiin if duuba na deebistee waan taateef itti fufa lammada waan akkasii deebite taanaan jiruuti jee keessaa hin baasa sadaffalleen kan dhufan jiruuti jee keessaa hin baasa akka nama kana naaf inni takkaa waliin arkin waliis hin dhagahin waliis hin beeyne hamtuus hin fedhu ani eenyoo itti maqaa keessa hin beekuun siin jaa namni illee yoo dhufee abaluu sanni beeytaa jee nan gaafate wallaahi hin beeku jeetiin kakaddan numaa'uun agarree hin beeku jeetiin kakaddan waan si ajaa'ibu keessatti ana mala kanaa kanaan qabu. Wallah amaluma kiyya wanni ati odeessituun guutuu maal jee wanni osoo inni nan darbu amma nama kana dhumarra akka ati imma makiinaa jette sanittiin dhaabee jireenya kiyya keessaa bahee rabbiin namni nama gumaa nama jeesee gumaanu namni ni fixataa ilma namaatii si balleessee abbaan kun badiisaa beekee dhiisii fi yoo naan jammee akkam jettaa sirratti ati nama kana takkarra lamarra irra dabree fi yoo amma dubbiin bikkaan jireenya kiyya keessaa baatee akka nama du'eetti sabbaree dhiisee karaarra yoo deemte natti hin mul'anne itti araaramii attamoo nama kana moo muradhu akkuma muratte sanitti raafinaan jettu. Carraa kanniif. Carraa tokko lammaffaa kan carraa kan niteefi moo? Carraa kanneefi dhiisee dhumarra bakka. Carraa kan nitaaf. Ammata dhumaatan amma namni du'ee uni dhumata yoo namni nama jidduu bu'e namni ilma namaa ka walirraa waa ajjeesee araarumaan fixanii. Ramadaan illee dhufaa jira dhiisii abbaan kun badiisaa fudhatee jira yoo jira. Ni araarama. Rabbiin nu dilite jennee kana maa dhagaye rabbiin nu dilite hedduu nu dhiise dilite tan nuti beeynuuf tan nuti hin beeyne tan nuuf inni qoftiin beeyne ilmi namaa hin beeyne rabbiin nu dilii gurguddoo meeqa irraa kajeella akka nu dhiisuuf nu irraa kajeella araarama rabbii guddarraa hoo ilma namaa taatee ati namaaf araaramuu dhabuun tuni badii guddoodha hin araaramin siin hin jiru araaramii jalan bu'inii jechuudha jalan bu'in araaramii dhugumatti garaan qulqulluu ta'e araaramii fi ammoo akka lammata jalan bu'in makiinaa ta'e maarshiitti naqaa gaazaa irratti jeddaa irraa kaasaa qabbaneessaa oowwisaa ta'e malee akkuma duraa sanitti fireena ilaa akiraatti gaddooytee immoo hallayyaa irraa gaarta siiduma hallayyaa kutate karee beesin dhaqqabu. Gaafii ilma namaati maaliif waan takka namni waan ifiisi dhibde takka nama fiitiin geeyachuun gaariidha. Akkuma mooyyeen wettee jabaa tokkorra laafaa lama naa baasi jetteeti namni tokko mataa kiyyanni hangumaan fedhe waan beekellee nama kana yaada kiyya kana mari'adheeniitiin isiyyoon yofaasi furmaanii dhufe jeen isin gaafadhe amma namni hundi harkirra guddaa akkana deeggaru niin beekaa siitutti balleessee isin nuti namnummaan akka bakka jiru tana keessatti namni lafee qabu namni yookaan nama kabajuun nama dhiyeessuun garaa qulqulluun nama jiraatu nama wajjin jiraatu isii malee sharan beeytu hojiban beeytu waan dubbattu adii dubbatti nama jaalatti janii gizee badii hunda isiilleen if beerte eenaa itti balleessi jette bakka lubbuun takka bakka amma gizee haasa'u laal dhuunfaa keessaa ol baanaana zaman akhir juga zaman apa nih dadu malah di semeti kona dada kani sih aja kayaknya malu merati sih kok dadu mi bara man ki yuma wana ragen si jira malah ifi dada itu tiang coba goda kau sanggo da bare itu tiang mira kayak sabe higa munira ani ma mala refu muniran jette kaisa nama kana yo dage fadu me yoni pin si jibbe ko fan jecha sinja sanuma ichitti siin kabaja siin jaaladha bakka guddoo takkaan sii kaay yoo ati akka xiqqishotte akka safaataatti jecha yoo kaadamni safaataa oli godhaan safaataa kan keessa jecha yaa'ibtuu teenya yaa godhu sanaan nu cinqi teetii fi Awurooppaa agarteeti ganama makiinaan uffataan saa fi circirii jirta nutii fi hoolaan biyya arabaa nu cinqee ilke nu rigatina fi achi deebi jara kan isin hojjaate nutii fi kun shurta firaa gatee gaara teenya.
Yaa himtuuti ani fiifuu matuma kaaramaa keessa taa'eetiin osoo sagaleen nan dhageenya akkatti fokkaamsee haasoo jira. Soofaa gubbaa ciistee waan bareeddu nyaattee waan bareeddu dhuydee mee maaliif ciqinciqee nama lamaatiin mataan Wallahi dhukkubsite. akkuma isin kaddaama dalagattaniin dalagadda. Hanqumaan za'aadhaan dalagadu nin isin caala malee indaa'uun isiniin narra wayyaa'u gibira kafaluudhaan daaraana godhaniiti wanni akkasiin jirtu. Wanni isin wal caaltu hanguma namarraa hafne san. Hijiba kaddaama akka achi dalagudduutiin asit dalagachaa Adame jira. Amerika da Moiro Suudin jirtaa miiftu ati. An Faransaan jira afaan Faransaa turjumaana naata isin jechuutti hin jiru isa. Afaan Faransaa akkasitti Ati akka Faransa jirta. Faransa da suma. Hangana Miilaanuu chirma dubaanaa bannuti. haala as kaataniin juuttan amiree as bayi kottu. Amma afaan faagzee takka takka hiike. Wallahi. Na kootu siifini kaa. Hai. Ani afaan Faransaa bar dubbii bira kuteetiin barreessaanii. Mee wallaahi jee. Olle. Hai. Kuno. Mee wallaahi. Wallaahi Olle kulleen diya. dhukkuba yaa Muniira. Wallaahi kulleen dhukkubaarra. Wallahi ni dukkuba. Ni dukkuba. Kulle kootu bira kootu siin jedhu jira kootu kulle. Kai bira Muniiraa bira dhaqe kuullee ciistee onnan jiiniiti unoonni taa'u diddeeti. Kootu laal dhaggeeffadhu sirra si ciibseetiin battaanii haala gubbaa sitti uwwisee shaayii ogutu jeenjabiil maraka oowwaa sibira guuree wallaahi laal dafaayaa si qabsiisee achitti sibiratti asiisee Allah. Mootoraan numan dheemma miyaan dhuftee Miyaan dhufte matoora isinirraa ooftee kunoo seeqanni. akkasi geelee. Jaanuu waaqal diimaana jeni kayyi sirraa ciiftee onnan jeni kayyaa Muniiraa bira dhaqe. Galatoomii adiyya. Galatoomii adiyya lubbuyyee. Ni turte garuu mi'a sittiin aaree ana zaalaa minnatti mi'a antun kan fayyistuu ana zaalaa marra walla. Waan si jaaladhuufin sitti aaree. هي ما تعرف كلام عربي يا عمري علمي لها انجليزي. Firraa beektu walla. Oromoo beeytiree Ingiliziin beenis Arabiin beenis san rakkoo qaba. Yaani bakka guddoon qabaa fi obboleettii tiyyaa mi'aanii ta'a harti minni walla. Kuullee. Eessaas dhukkubi jira moo garaa taate faayidaa afra dure. Silkii tiyya kan barbaadee silkiin tiyya tiktok yeegale jirti silkiin tiyya tiktok yeegale jirti mi'a. Firraa bani ree namni ni addaana dhukkuba guutte iddoo. Mi'a tiyya kamtu kan jirti billaalee. Marwaan telefoona lakkoo isaan rakkata badde silkii ta'eeti kan isaan baasin. Dasiin naa himte algadda naa himte dasiin dhugaadha naa himtee jirti. Umaamiyaati. Umaami lubbuutis walumaan dhabne. Rakkoomati. Lakkoo isaan rakka badde. Silkii ta'eeti irratti narraan darbin keessa. Narraan isaan baasin lakkoo. Walli isaa du'e hin fitin kaa walli isaa du'e. Waalaikum salaam. Haraami nama du'e dhaggeeffachuuni. Waalaikum salaam rahmatullahi wa barakatuh. Akkami jedhatan kullee Muniiraa iftuu akkami Nagee fayyaa mi'aa teenya bakka nagaan dhuftanii yaada. wallaahi maali jirtan Matteenya yaada wal dabarfachuu jirra wal Jirra kun. okay Muniiraa Hooyyee miyaati. wanti narraa hime dasii gaafadhee siifin argaa naan jette achumaan hayaa jeetiniin ani sin eeguu ture jechuudha. So sanirraa nama biroollee gaafadheetiniin feesbuukii silee naaf ergaa jennaan inni feesbuukii seekumti hin qabne naan jaan. Hin qabuuti yooniin katabees naa bahuu dideeti please naaf ergaa jeeti namaan akkasitti nama sanillee wal afaan baanee achi dhiise jechuu gaafuma rabbisee wal nu agarsiise wal agada jechuudha akkasii
sanin dasi guyyaa takka laafirratti harkeetiin pilisilkii muniiraadha tiin barbaadaan jeeni hayaa jette achumaan acha kutte jechuu isheenis naaf hin argine. Rakkoon qabu abshirame. Malee Silaa waan namni birootiif miti. sabrii waliin jechuun aadaa Oromoo keessattis wooma jiruutu rakkoon qabu sabrii maallaqa Wallaan waan barbaaddu. fete yoo naan jette illee Ammoo nama ifii tokko nama duraan wajji jirtu tokko hogguu itti aarta nama jaalatutti aartaa beektaa. Osuma namni kun siin deebisne osoo beektuuti. yaa wallaa siif hin fudhadha waan Osuma fete yoo beektuuti jette. geelota kiyya meeqaan harkiyaan warroo asuma gubbatti wajjiin kofallee taphannu. Wallahi annaan injiinaan jee as gubba dhuftanii waan takka naan jettanii jeeti wallahi lamata nama asirra dhufee waan naan juun fadho maaliifi silkiin qabaa waa meeqaan qabaa waan kun ijoolleen narraa baatee shafii taateen taane as gubbatti gizeen arkan wayii muniira wayii hin fadho lamata na boochisuu boo'ee halaas sabbaruttiin jira. Nama as gubbatti ajandaa akkasii naa kalaqu namni narraa rifate hoggusuma na wajji boo'aa hin fadho as gubba dhufanii. Laa sii miti bar sii miti bar miyaatiyya warreen ni jiraniin jee. Ati amma warreen na dhiyaatu jira warreen amma akkasitti gana dhufee akkas naan jechuu barbaadu. Irraa jalaan kaasu hin dubbaddu jala maaliifi na wajjin gaddine silaa na wajji gaddanii gaddi kiyya gadda isaanii ta'e guyyaan akkas ta'e gastii gubbatti akkasin na arkan san warra gastii keessa guyyaa san na wajji ture sanirraa warra haloo naan hin jiini jira maaliifi aruusan taane waan nutuni muziibaan nattis dhufte isaanittis ni dhufti taruufaa jechuudha. Ani guyyaa lammaffaatiin arge. Najaa bayati. Gizeen arkeen bismillahirrahmanirrahim. Ati wanti keessaan telefoona kanaaf ergee hayyee. TikTok marratti. Hayyee lubbuuti. Mi'a teenya waasii na yaamachuu dhiistee nama tarkaanfattee na dhiistee jala kanatti illee nama yaamte badii jalaa bee khalaas waasii na yaamachuu qabdi ture sila. Ati waan birootiif si kaayedee taa'e kaayyoo dubbina jabaatee si yaammadda isin nurra laaffisu jirti. Amma rakkattiin gurra gadhaabee arabbi kee dubbii jabaasee akka waasiin finnee haasoo araggee kana goonuu deema. Yoo natti na gootee haadha mormatti na goote gide san fuullee fi urjii iftu akka migaasumatti hanqaa darraafamu na itti jeetiin badisin. Isin rabbi kati irraa laafisuuti na raadhisa gaammantaname natti kokkotiin. Garaan akka duudaan jabaatu isiinuu nama garaasii jabaatu miti isiinuu garaasii laafa. Banatti aarullee mirga guutuu qabda. Laa miyaan aadi. Wallaa maneera mirga guutuu qabda bas jas anis ala kulli haali naa ergi waan isoo jaasoo jira. Kanuma dalagaa san kanniif akkuma naa kan isanitti sanuma bareedaadha sanuma. Kadalaga? Sanini suma harkatanii mira muniira. Ebi waan inni Facebook kiyya fura duree ati mi'a muniira Muniira gija meeqa shantamii gabbuu ababa muniira namni maqaa keetiin guute bismillaahidha. Suuraa amma agartee. Suuraa amma urjiin firraa qabdu kana muniira maamajjaa takkittuma tana kaasilkee.